arra bakkeetti argamnu Oromiyaa Bahaa gaara mul'ata iddoo guraa jaamtu jirra. Manni kun gaafa jalqaba ijaaramu akkamitti ijaarame? Haalli ijaaramisaa mana kanaa? Manni kun Iyyaasuun fiicheerraa qabamee bara 1923 mareetizoota jedhaniiti bakka aangoo mootummaa bulchiinsi yeroo sanii taa'u gama san ture achitti waggaa lamaaf achi tursiisanii achirraa ka'aniiti Haayile Sillaaseen ajaja baasee manni kun akka qophaa'u godhamee kanaaf manni kun waggaa lama keessatti faradoo harree gaala wantoonni baay'een biyya keessa jiran hundi asii walitti qabaman jechuudha. Mismaarii asitti tolfama, dhakaan asii qorama, wantoonni bulukeeta waan akka wantaatu hundi asumatti tolfama. Kana ogeeyyii biyya alaatti hojii akkasitti hojjetame. Yeroo hojjetamu kutaa meeqa qabaa? Haalli ijaaraminsa isaa sadarkaan isaa akkamitti ijaarame? Fuula duraa jirra. Fuulleen amma itti nuti argamnu kun mana waardiyootaa jira jechuudha. Waardiyoota naannawaan jiru jira. Kutaalee xixiqqoo waardiyoonni tattaa'u jira. Maddii gamaa gamanaa bitaaf mirgatti agartan kun kan mallattoo mataarraa qabu kun manni kun kan hogganoonni waraanaa keessatti. Yeroo gara mana keessatti dhufu gamaa gamanaan amma seenaa hulaa guddoodhaa hoggii seennu kana laaltanii gartan mana waardiyootaa jira jechuudha. Hoggii kana bira kunneen marsaa sadiini kan ijaarame marsaan tokko hanga jilba keetii kanatti jira jechuudha. Lafti gamanaan qarree gamanaanis qarree. Deebi'ee ammasii marsaa lamaan keessatti akkasitti ijaarame inni kun wanta qaruuraan akka harkaan qabateen baane irratti dalagamee jira jechuudha. Yeroo isa kana hojjetamu killeen lukkuu adii akka wal qabsiiftutti itti tajaajilamaa akka turanitti seenaan himaa jechuudha. Seenne kulaa guddoo eega seenne booda marsaa tanaanis asiin akka kutaa asii walitti hin bahu gama bitaatiin ammoo walitti baha. Kutaalee sadii jira. Akkuma amma gartuu kanatti kutaaleen sadeen ni jiranii. Kutaaleen sadeen kun tajaajila qallabaa, barreessa qaba, hooggana qaba. Wantoonni nyaataa reeta bakka takka fixa. Iyyaasuun osoo waa takka hin tuine barbadeedhaan fixa. Kana hunda nyaata hunda asitti damiinota garaaddota baay'ee garaada jechuun awwaannisee cufana rabaatu matuma isaatiin aangoo see uummanni keenya mootummaa isiniif hin mootummaa keessan isiniif hin jechuudhaan Haayile Sillaaseen mootii keessan isiniif hin jee isa hidhaa fide kana akka nama mootiitti kan qallaballee kan nyaachisu waardiyoota sotta'in dubartiin inni jirti dhiirtiin inni jirti itti aananii jiru jechuudha. Harkaan ittiin dhiyaatan ni kadhatan haala saniin inni asitti dhufa. Hoggii marsaa sadaffaa kana marsaa dhumaa marsaa sadaffaa kana ol seennu mana inni itti hidhamu kan ibiddatti ho'eeffatu kan itti adabamu kan itti sansalataan hidhamu kan inni maasii hafuura itti baafatu mana foodda 17 qabu kanatti kan laallee garuu kana foodda 17 qaba. Asiin ammoo sibiilotiin ati gartu kun irra gararraafamee akka alangarra godhama. Wanni inni addunyaan isaa as keessa naanna'u qofa karaa biraa bu'uu hin danda'u. Mana kanarratti hoggii malaaltanii gartan asirratti amantii takka bal'isuu qofa kaju. Ulaan tullaal. Mallattoo qaba. Iddoo kana wanni filanii fi keessattuu gaara kana gubbatti ijaaraniif qarree kana gubbatti wanni ijaaraniif maaliif kaayyoon isaa? Haayile Sillaaseen namni biyya tana aanaa guraa kana marraa duraatiif ni beekan ni bulchee jira. Achi keessatti ni raagu jechuudha. Nama kana dhalachuu ta'a. Ni jira kun dhahaa Oromoo hojii jedhanii jira wantoota akkasii kana namoonni tuffata malee beekumsa bal'aatu achi keessatti hafe. Ni raaguu namticha biyya kana isin irraa fudhatu jira waan jiru qaba waan ta'eef inni kun si dhaalaa waan jaabeef inni yeroo mara hoggii taphatanis amma akka seenaan himutti haroomayaa hoggii bishaan daakan wal darbaa ture jechuudha. Dhabamsiisuu kanaaf if dura kaayanii dhabamsiisuudhaaf qophii durumaanuu waan qaban. Karaa kan xiyyeeffannoo keenyaatti yoo deebine mana kana
gonkuma itti yaadanii wanni yaadan tokkoffaa gamaa gaman hanqarra eegumsaaf. Inni biraa ammaasii asii gad magaalonni yeroo san hin jiru. Magaalaa guddittiidha yeroo saniif. Bakka kana yoo ba'e kara deemus akka hin qabne ni beeka. Hurruma qabbanaa lafa ol kaatuudha. Sodaa maal godhan qaraniiti asiinis achiinis ijaaran jechuudha. Yeroo utaalee dhufe akka nurra hin buune haju. Kanaaf lafti tun eegumsaafis kanaaf iddoon kun iddoo qabbanaa iddoo gamaa gaman hanqarra eegumsaafis mijjooytu ammaas wantoota isaan irratti hundaa'an raaga isaaniittis irraan beeynu isa asitti dhidhimsuun isaa mataan Oromoo bakka kanatti eegala irratti balleessanii. Rama manaatti yoo deebinu taate manni kun isa jidduuti. Kana achi immoo kanaaf mana mariitii fi mana jechii jedhaati mana saddeeqatti taphatan mana qabbanaa qorruutu jira. Kun immoo tajaajilli isaa bakka itti ibidda eeffatu qaba.